Bismillah. Waan na ajaa'ib siisee fi na dinqisiise keessaa qo'i an. Ani jireenya khiyya jiraachuu hin danda'u qo'i. Jireenya khiyya mataa khiyyaan jiraachuu hin danda'u gaafiidha. Maaliif kana jettee jechuun kee hafan qabu? Namootan garigariititu YouTube khiyya kana jala dhufanii maal je'an? Maaloo sheekoo sheekii sheekoo moo sheekoo je'an ani hin beeku. Maaloo sheekii ati waa'ee qaama saalaatii fi waa'ee qunnamtiitii fi kana kana malee dubbachuu hin beektu je'an. Baqaa barreessinaa kan egaa waan inni YouTube khiyya irratti godhuu qabu ati barreessinaaf kan. Eegas immoo asirra beetitiin obboleeyyan khiyya mee maal feetan? Maaliin isinii hima? Maarreen isinii? Barataa yoo taate afaan kee wali qabii taa'ii waan si barsiif nu baradhu. Barataadhaa miti. Cal jayii afaan kee wali qabii baradhu abbaa. Moo waan si barsiisu akkaan sirraa fuudhu feeta? Akkaan sirraa fudhadhee si barsiisu feeta? Tun never ever ta'umaafuu hin teessu yoomiyyuu waligalaa jirra. Tanaaf yoo niifi chaayinaala keenya kana daawwachuun siif hin taane numa bayi mee numa bayi nagayumaan bayi. Nagayaan bayi sii galee. Yoo ammoo daawwachuun sit tole caljii taa'ii daawwadhu abbaa. Wa illaa ammoo karaan keessi arga. Waligalaa jirra. Tanaaf waan inni si barsiisu yoo barataa khiyya taate caljii taa'ii baradhu. Yoo barataa khiyya hin taane immoo shulluq jayii as jalaa narraa bayi. Naa qabbaneessi mee naa qabbaneessi. Dachii naa balleessi mee. No God! Sii galee. Tanaaf daawwattoonni qaqqaalii fi kabajamoo fi gartee warri nashaaxa beekuu fi warri gartee sammuun isaanii dammeeyxee jirtu irra deebi'eetiin salaam isiniin jechuun barbaada. Salaam salaam daawwattoota khiyya jaalatamoo fi kabajamoo. Namoottan garigarii gaa kan gartee komantii hin tattaane barreessuu fi gartee haasa'uu ture. Isaaniif haasoyne eega isaaniif finne booda gaa daawwattoota jaalatamuun qabaa miti warra gartee. Warra qalbiin isaanii qulqulluu kana jala jiru kana maaliifina YouTube irratti irra hedduu gadhiisa beeytani? Wanni inni YouTube irratti viidiyoo khiyya irra hedduu gadhiisuu fi YouTube kanarra gartee uummata baqaa maal jeetiin isin hima? Uummata top uummata kanaatu asirra jira. Tanaafiin akkana godha. Daawwataa khiyya jaalatamaa fi kabajamaa insha Allahu ta'ala irraan tana wanni irraa dubbachuu dhufne waan hedduu nama dinqisiisuu fi nama ajaa'ibsiisu. Jaarsi khiyya dadhabaadha. Akkamiin godhaa jetteeti gaafii nuu dhiheessite obboleettiin teenya. Inshaallahu ta'aalaa walumaan dhagahuu teenya gaafii isiin nuuf dhiheessites. Warri gartee irraa fayyadamaa jiru chaayinaala keenya gaafateetiti irraa fayyadamaa jira. Waliigalaa jirra abbaa. Warri ammoo gartee asiin komantiin taane nuu barreessaa achiin. Hamsaa shee Jaabir maal jee nuu himaamee irraa fayyadamnaa waan akkana as jala taa irraa fayyadame uumaa siin hin jee waddeero is firiittiin si himaa jira barnoota kana si gaafachaan jiru walii gallee ammaas waan ajaa'ibaa takka tana ajaa'ibsiisee baale beektanii gaaf tokko gurbaan tokko dhufee anana gaafate feesbuuka naa tolchii naan je'e yeroo kanaan yeroon tiyya qaaliidhaan je'e kanaafu. Nan barbaachisu yeroo tana gubuu yeroo tana naa kafaluu hin dandeessu je'eetiin gurbaa kanatti dubbadhe. Gisee kana maal naan ja'a seeta? Okay yoo maallaqa taatellee siif hin kanna okay akkas taanaan maallaqa hagana kafalta bakkaan asiin je'utti ergita achi booda waan ati barbaadu siif hin tolchaan je'i yeroo kanne yeroo wanni si ajaa'ibsiisaa bar sit dhufaniititti. Aloo siin jedhan haala hoggaa teettee sheek hamzaadhaa ana hamzaa shee Jaabiree hoggaan jeen mee feesbuukii kiyya tokko badee paaswordii fi iimeela sitti ergee seenii ilaali yeroo ni qabdaa hin jehu bara aboo mee piliis illee hin jehu mee feesbuukii kiyya tokko badee paaswordii fi iimeela sitti ergeetiti seenii ilaali maali ati sammuu muqaffala taate ana karma laaleetiin ajaa'ibsiifadhee. Namni dura dursoo aanaa beeloo naan je'an bakka kanaa kanarraa hin dawwale nama kanaa kanaati. Tanaafuu paaswordii feesbuuka khiyyaa akkana kanana duraa ta'e yoo yeroo qabaatte waan akkana kana naa tolchi namaan je'an. Sii galee
dhufani waan akkasii ja'anii boodarra yeroo hin qabu maallaqa illee taatu siif hin kafala. Hayya maallaqa hanganaa kafala yeroo xiyyatanii waan itti jiru san dhiisetti si dalagaa jennaan. Sagalee xiyyatanii nangama waasaa fi ittiin erge fuudhe hudho maallaqa kafali ja'a. Hin tolchu maallaqa malee maal fedhu hin tolchu hin tolchu irra deebiitiin siin ja'a. Anaa meeqa tolchu hin tolchu maal fedha. Wanni takka taate fiddu hin jirtu jechuudha. Afaan kee ziibbaa itti gootee firraa teessa walii galee. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota osoon gama qophii xiyyaatti achi hin dabarre dura nama ajaa'ibaa tokkooniin wal isin barsiisa. Yuutuubara duraanis nama beeytanii walaakin ammoo irraan tanaa akka istaayila dubaayitiin uffadhe ga'a. Namoota gargari istaayila sheekaati jee ilaaluu mala beeytaa kallaa adeeroo istaayila dubaayi kun. Nama ajaa'ibaa tokkooniin wal isin barsiisa. Eenyu namni kuni namaan viidiyoo isaa hedduu dinqisiifadhe yuutuubaraanan hedduu hedduu irraa caphee irraa daakame jechuudha. Irraa hin daakame dhugaa rabbiitiin si hima. Irraa daakamuu beeytaa harka dheetiin jira. Naayif tuub ofiishaal jaa. Cincin bimbeetuna darara dhiifa manaa godha. Iddoo danii keessa dhaabbadheetii waraabaa jira. Naayif tuub ofiishaal jaa. Wallaahi viidiyoolee isaa yoo laaltan irraa caphuu teessan dinqisiifachuuf teessan viidiyoo isaa keessaa taniin hedduu hedduu dinqisiifadhe ilaalee fixee viidiyoo tana. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkaataa inni itti dhiheessu ilaalame wadda miinuuf nashaaxa waan inni nashaaxni teessiima laal sittiin dheereessu bar. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Saahibban khiyya qaqqaalii baga nagayaan gara chaanaala naayif tuub dhuftan bakka seenaa oduu haarawaa fi bunni jiru. Inshaallah yaadni chaanaala kana seenaa fi oduu haarawaa bifa laafaatiin bifa namaaf galuu dhiyeessu yaadni chaanaala kana yoo sitti tole chaanaala keenya sabiskiraayib godhe akkasuma komantii laaftu khafiifa tan nama jeenumsitu jalannuuf barreessi. Bismillaa ni eegalla. Oh my god knife tub keep going bro itti fuldura deebiif duuban deebiin tanaan sii dhaaman jechuun istaayila baqqaa yuutuubaroota garteeni jiraa miti yuutuubaroota waxanaayeetiin dhufte istaayilli kee dhibbarraa dhibbatti raayitii siif kanneetiin jira. Shuuf mucaan gidaara jala hin teenye abbaa gidaara jala taa'ee khutbaa dheeraa takkaan sittiin eegalle assalaamu alaykum saahibban khiyya jeetuma eegale okay. Arra viidiyoo addunyaan guutuun irraa haasawu turte takkan isiniif qabadhee dhufe viidiyoon tiyya arra oduu haarawarraahi. Gurbaa tokko kan an fiyuucharraarraa hin dhufe yoo haahu fuulduraa hin dhufe zabana fuulduraatirraa ja'u. Anilleen gurbaa kana egaa waa'ee isaa gadi fageenyaan qoradhee viidiyoolee isaatiillee ilaalee akkasitti isiniif qabee dhufe nutis akka qilleensa addunyaan keessa jirtu kanarraa qooda fudhannu. Tole. Waaw. By the way, viidiyoo guutuutti isin garsiisu hin dhufne viidiyoo tana as gubbaan isin kaa'ee waan amma kanatti asiin as boo kana gartanii miti kana laa bakka tana seenaatitii daawwadhaa. Viidiyoon maal jetti gurbaa bara 2027 hirriibaa dammaqee ajaa'iba as bahee. Waan ajaa'ibaati. Waan akkanaa namni keenya dhageetu hin beeku anammoo waan hin dinqisiifadhu irraa hiita akka oduulee na ajaa'ibsiiftu irraa hiita akka time travel jaaniin sa'a khaariqaa gartee sa'if dura deemanii deebi'uudha. Ni jetti addunyaa waan akkanaa ni jetti garuu ammoo isin seenaatiti yaada qabdan viidiyoo tana daawwadhaa bara 2027 irraa hin dhufee je'eetiti bakka waan ajaa'ibaa takka jechuudha viidiyoo tana seenaa daawwadhaa. Chaayinaa lammoo naayif tuub sabiskiraayib godhuu hin dagatina daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. As deebiin egaa ammallee irra deebi'ee waan isin jechuun barbaadu warri haga ammaa nu daawwachaa turtan viidiyoo keenyatti bashannanaa jirtan laayikii irra buusuu hin dagatin maatii chaayinaala kanaatiis ta'uu hin dagatin akkasumatti chaayinaala keenya kan Hamzaa Malkaa jedhu sanis deemtee maatii ta'uu hin dagatin. Viidiyoon guyyaa dhiyoo beellama isinii seene san chaayinaala kiyya irratti gad dhiiseetiin jira. Namoota gartee
Facebook, YouTube ra video te isan fudani, Facebook arati isin jala gat isan, akati report gotan, akati garte mata isani isan lukup sitan jeetin warabe ture. Video san, Hamza Malka jala sentani, arga chuda dan desan, namni garte YouTube channel Hamza Malka himbeines, kuno baka khana jira, makane sa khana, vidichimo esara dawatan. Bakam mesin Raul batu kana tukati vidi cheda wadda subscribe gotani mati taun dagatina khamiti Hamza Malka titi Hamza Malka mo wan ajaiba hiddudan isini pasde maji eti yada wan isin din kisi sufta o technology adda gurguddudan kabadde asde mujira ulfatu isin fodu indan denyen kabadde asde majira jechu barbade ti dawato ta fe ordofto ta khiyya kasmati hiddun isin galaton fachu barbada Feji Facebook agarte nama khumat di bafi shantam senuf demna. Thank you. Irade debeti thank you sini jece barbad. Hata tu garu wari feji Facebook a jala jiru. Tikke show maali beita. Tikke show mata akana wari babare danis khaisa jira. Iraguddan wari garte fat eventi islam fada. Wanuman anjo uda gai fachuf. Najala de mamale wabarachuf imiti maali beita. Facebook kan arati komenti ada komenti fakot tu nak tanafin turu durso baka baredu baka gari garte baka khabajat abduti wada bersita tanafin gama garte YouTube kanan lu face ni wada bersa okay dah waktu tapi orang dapat isine rature nanti fakada video garte Jaarsi khiyya pedi hing kabu akamiti mal tu naf dawa aje tena gafatu amadura Video era video gudda wahi tokon irra dalage ture. Inshallah ta'ala me video irra dalage san khallatuman khanin isin argisi sutaha ajechu. Okay. Vidichi khana irra dadabar saati walillala Jaarsi khiyya dadabada jette gafi ajaibatan asarati nugafattu. Vidi cuma gugut tu sentani tay tilu kono aku mama sura jero kana Jaarsi khiyya dadhabee itu gugut tilalun dagatena iracu ofe malif beita wan kana rade debi awalun video madurani kana u namni rago heddu ina garre kanu mau agar si sundir kamata haje cura nawaji ofe ameda gay fada. Lahim barage tiga dawa mama sihri nago demo wana kana kana dawa sihri serra khutjisu. Duradu surati Quran Jaarsi khiyya hoggani fi wal kunamti gonu yo khanu hoggani fi firash ratti bane yero matakatti bishani sagana qalbi hin chapsu ji etin ittihimu soda sha qama sala kai sajru hun dani basa Jaarsi khay qacelotti khan inshallah taala sigammati su taajju bismillah alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam amma ba'd السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طبتم وطاب سعيكم وتبوأتم من الفردوس منزلا إن شاء الله تعالى وبلين برنامج خينيا خن واحد وادا خرطت أبنيتي ترى واحد وادا راجم مداجرني دوب إن شاء الله تعالى برنامج خينيا خن دوا خن هردف ودافو بلين تيليجرام خيان أسر رئيس نهاية تيليجرام خيا بالبلايسات مدن Ise bela, wana kana kana je tiga. Ifa mana goda isini mulai acu, afi adda tinuga fatte. Jaarsi khiyya hoggani fi wal kunamti gonu yo khanu. Kono asirra lagi fatta acu. Nyata karabbi subhanahu wa ta'ala baka jirtutti isi hati su gafi adda tinuga fatte. Jaarsi khiyya hoggani fi wal kunamti gonu yo khanu hoggani fi firashar ratti baane. Yeru matakatti bishani sa gannak ama anil lewan kanak albi hin chapsu ji etin ittihimu sodat de ya sheikha yo dawan jirate nuttihimi ijet inshallah ta'ala ubalaiti tiya okay dawato ta fi ordofto ta amma ugani fi gafina kana nutti dufte alhamdulillah ugana amni alhamdulillah ji yarhamuka allah ji anititi yarhamuka allah ji يهديكم الله يصلح بالكم نموتن غري غري تو مال سنفكاته بشاني تو دفي Jaarsi khiyya راغنك اما ان ونني وان كان اونلاين رت اول باسي دوبدو
akka gartee ati kana daawwachaa jirtu, tana daawwachaa jirtu, yoo rakkoo kanaa qabaattan akka itti furmaata harkattaniifi malee waan biraatiif miti waliigallee. Ammoo wanni hedduu nama ajaa'ibsiisaatiifi nama dinqisiisaa gariin as jalatti dhufe ati waa'ee kanaa malee haasa'uu hin beeknu. Nama meeqaa kanaan rakkachaa jira obboleettiiti? Maa duudaa taata isa, maa dhagalaa taata, maa jazbaa taata, maa qurraallee taata, maa taatame? Maaltu siingi? Ati naa barreessitee waanin dubbachuu qabu asirratti dubbachuun qaba jechuudha? Maali mee yaada keenaa himi? Sii galee? Tanaaf rakkoo obboleeyyan keenyatti jiru kana irraa gartee akka isaan wanni tahaniif yaada kana as jalatti finnee dubbachuu dandeenye. Warra akkas juummaas nuti irra kaa'innee beekna. Abbaan fedhe haa nu faarsu, abbaan fedhe nu haa arrabsu, sun dalagaa teenyaa miti. Oofina wajji. Dawaa kana, dawaan kun waa xiqqishoon namaa kan nama waa xiqqisho. Haga gartee nama garaabaadhaan fuudhee sukkaraa afaaniin naqateeti hagas takka liqimsa jaarsa kee qushaasha qaama saalaa keessa jiru hunda ni baasa. Jaarsi kee qaceellotti kan inshaallaa ta'aalaa si gammachiisu ta'aa jechuudha. Maaliifi namootaan akkana ta'an kun rakkoon isaanii hedduu irra guddaa gaa tokko tokko amruma rabbiiti. Tokko tokko immoo irra guddaa warra bishaan harkaaniif irraa baasu. Zeegaa dha'u jechuun. Namni yooniif irra guddaa zeegaa dha'ee rakkoon akkanaa isa qunnamti. Zeegaa yoo dha'aa jiraatte dhiisiif irraa gaarii miti. Fuuldura keetiif illee hedduu gaarii miti. Bishaan illee godhuu danda'a. Ispermiitii akka gartee ilmoo hin taane godhuu danda'a. Tanaaf yoo zeegaa hoddummeessite zeegaaf irraa dhiisuu yaali. Waan hedduuf okkotaati jechuu fadheeti. Bishaan harkaaniif irraa baasuun hedduu miidhaa guddaa fiddi obboleeyyan. Zeegaa dha'u jechuun bishaan harkaaniif irraa facaasuun dura dursoo cidhaan keessi dheereessiti. Cidhaan keessi dheereessiti yaa. Akka malees dheereessiti. Ati alaa kulli haal dawaa maaliif afaaniin hin himin yoo kan jettu taate dawaan tun qiyaasaan godhatanii waan inni asirratti siimee ati chik godhattee hin ajjeestuu miti. Qiyaasa isii, giraama isii akkaataa itti godhan hagam akka waliin naqaniitu jira. Inshaallaahu ta'aalaa viidiyoolee xiyyata biraa keessatti hedduun dubbadhee jira. Hedduu viidiyoo waa'ee dawaadhaa gartee walitti qabeetitiin pileeylistii jalaan isinii kaaya. Pileeylistii san jala seentanii wanni godhuu dandeessan argachuu dandeessan jechuu fadheetti. Kanarraa illee dubbadheetiin jira. Tara lama moo sadiin irraa dubbadhee. Viidiyoon kun ammoo kaniin gartee gaafiin irratti gaafatame. Gaafiin arra barreeffadhee dhufe tanataniin irratti gaafatamee ture. Gaafiilee ajaa'ibaa tan nuu dhiyaatteetu jira gaa. Tagarii immoo maal jetti? Jaarsi kiyya hoggaaniif hin irra dhufe bishaanumaan balag godhaa jetti. Kagarii hoggaan jaartirra dhaqeen bishaan balag godhaa ja'a. Kagarii immoo kana waan gaafiilee hedduu jira. Gaafii gaafatamnee amma dura deebii isii deebisnee dabarsineetu jira. Kana gaa daawwattoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo deemtanii yutuba keenya jalaa harkachuu dandeessan inshaallaahu ta'aalaa. As jalatti immoo isiniifin kaa'uudhaaf ta'a viidiyoo tana gama gubbaatti xiqqoo booda. Viidiyoo tana irra deebitanii yoggaa ilaaltan bakka nan qubatti ilaadhu tana irratti dhufuudhaaf teessi sa'aata akkamoo lama booda inshaallaahu ta'aalaa akkasittiin isinii tolcha jedheetii yaada. Irra deebitanii viidiyoo tana sa'aata akkaaf lama booda ilaaluun dagatinaa hoggaa san achi keessaa harkattanii jechuun bakka nan qubatti ilaadhu keessaa viidiyoo nan amma gartee dawaa san achi keessaa harkachuu teessanii. Inshaallaahu ta'aalaa haa gammaa daawwachaa jirtan. Ana obboleessa keessa namzaa shee jaabire. Viidiyoo tana laayikii gootanii, sheer gootanii, chaayinaala keenya kana sabiskiraayib gootanii maatii ta'uun dagatanii amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti uhibbu kun fillaa rabbii jechaan isin jaaladha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nageettinaa turaa.